yun galati fadda halon ni bayen yo jiratan yu amananna kesen yemusun waqayon godatani kan sirra sonjuru war waqayon amanatan yakatullu tiyoni samittigneti gamada waqayoti wantina marasu shinim rasu wantina masocho susin socho su wantina masodachi susin sodachi su sawbinsa amanannan kesani waqayyo sajirata damakan waqayyo galate fomu kanaf galate fadame waqayyo ni hallelujah jesus war waqayyo ni amanatani war waqayyo ni abdatani warri waqayyo dugafa furana mananna sani goda tani deddebiyani akatullu tiyoni samittigneti tullun tiyoni samittigne jede macafa kullu kene ke dubaiyet barri famejira wayen tulluda akatullu ni yerusalemini nanna ni jirani tiyada ilala jarana akagana waqayyo mananna kenya ni goda nedemnu waqayyo waqay gicen qamneda sagalate fadda hallelujah galanni sifato ya waqayyo ulfinni maqake sifato ati waqayyo kenya ati abba kenya ati dawo kenya ati gachana kenya ati mialola kenya sigalate fanna lmanke ulul siqamna maqake ebbna maqake jajanna ya waqayyo situ daonu ftae situ gachana nu ftae siyati zummo mialola e ya waqayyo gufta maqa yesus kristosin barabaran ngelan sifato sabakana kan gargare si walda kana kan gargare si akadun fatti akamati takasabati akabiyati ya waqayyo kanu irkise sida maqa gufta yesus kristosin e gumsake kana fgelan sifato olma ke kana fgelan sifato yegesa ke kana fgelan sifato ya waqayyo gufta sine gamne sinjiranne kuno worregele tatane labanne gufta kunul fina maqake mulisa singelate fachisa samni negelate fatu ulfina nafkenna jete gufta waqayyo lmanke sigelate fanna ulfina sivlanna gad sivjenna sif sagenna amayyu akat mo amayyu akat olol jetu barbanna maqa yesus kristos inul finike do kanat shamullatu phone evening ni maqa yesus kristos ingede hajedu malumman phone evening ga gadi hajedu gufta jollenke gele tafranne fuleke rojirra arsa gele tabanne fuleke rojirra o ya waqayyo gocha ketu bayeda olma ketu bayeda geggesa ketu nurati jabada hallelujah kanafu gufta bu abaybiya fa kana kesa dabare yarregenye kanafu ya waqayyo gorregele tatane yero kana genye humnike geggesanke ararike ayannike guddada galanni galanni guddan sifato o waqayyo maqaninke ya galate famu maqaninke ayeb famu gufta akkanatnu gargarunke akkanatnu irkisunke akkanatnu ojintunke akkanat sabakana geggesunke ya waqayyo garumma kenya miti situ waqayyo tu garida situ waqayyo tu waqaja lalalati waqa dandala amalako dandesi amala sabakana dandesi tuni sirkawri qannu ati ayannikeenu gargare umnikeenu wajintae arkeke arkeke nyaqab akkas galate fannu gode galanni sifato galanni sifato nuqubba mota kana jallatse siya galatu sin ba'an kana zulfatu garako gotsaayte kuno garake dumna yejirra baacubbu qamna wa bayedan ya waqayyo walikeenya sin waqarratis siya kinirra arari ya waqayyo saba waqayyo qalbi kenyi hadidirannu wanta waqayyo ne yakine namaka kenya sa yakine waqayyo ya dagara kenya enyumma kenya imbeka inni arara qabesa me qalbi hadidirannu akka waldaat qalbi hadidirannu akka dunfa takamaati qalbi hadidirannu waqayyo arara na darbu bulutaku arara na darbu garbicha waqayyo garbichi waqayyo lapeke waqayyo tikenni arara waqayyon kadaddu inni arara qabesa hallelujah jesus
arar sinjenna gufta ofi kenya farar sinjenna wallake ti farar sinjenna sabake ti farar sinjenna mati wonjironundu mati farar sinjenna biya kana farar sinjenna arara nakati dabartu barbanna maqa yesus kristos innuci ararami araria waqayyo nuci ararami hundinu yakkan yiru ayyandi waqayyo sisati ratira jede chafa mejira hundum tikenye yakkamota garum maqabanni fulakitin yanni atu waqayyo gari tanana yanni kenuf bayete jennan kuno gofta do kana jirra fulakitin yanni jirra simoti waqaf lafadrotin yanni jirra oh waqayyo atu waqarra nuci ararami ibidarara kechin darbi ibidayana kechin darbi garbicha ku garbichi ku cubun ke sifdef ifamira nunjedi mayada la bura la badias ninu lo luf ninu murmu inni gara cubutun warkisu arara fiya waqayyo gara ke kanu lallen fiya waqayyo la pekenya kan jabesu sammu kenya qabe kan jiru mayidi arala badias yirotin uvlatte fiddotin uvlatte kana tigargaram ne gofta ulfinni maqake kanu ramullen nefi dubbi ke la gawda fakofin kopes nefi ya ade kenya qalbi kenya fude inne ademu makia barala bus lola ufra sab waqayyo ulfina waqayyo fsantane gari duma fakkate ya duma qajela fakkate sagara kenya dufu ulfina waqayyo fkanantane amayyo maqa yesus kristos innanno kanarra ayfatamu gurra kenya tiqalbi kenya tikanasasu yaada kenya fuude kan demu yaada dokuma kanun qabannefi yaada waligalte kanun qabannefi bifaddadatin kanu tidarbatamu marabadias wanti hoji keti dankaratu kamiyu jirenya dunfa kenya rajirenya mati rajirenya sabarra jirenya walda kanarra maqa yesus kristos in hagodanu marabadias amen maqa yesus kristos in harukutamu marabadias malam maltumman setan ni ko pesu kanuti ofratim benne kiyon setan ni ka ejru la ya badiamas ha bifage derate kanufu hoji waqayyo da dafsu daf kanni a tejru ha sistemi dan kanojetu la ya na masora la barala badias maqa gofta yesus kristos inayfata sabakan arrahayfatamu walitqaba makan arrahayfatamu goguyarakesa hayfatamu samnike ulfinake kanagarefi hojin waqayyo kanojetamnefi ijar sabakate wangari fakate sabakan kangowomsu gowom san setana maqa yesus kristos inayfatamu maqa yesus kristos inayfatam ijar sabakate kanu fadigam yesus kristos in hadigamu masrabadias warita jajlu daf do kanati ko pajirtan gara kan du fudande su tufumne waqayon kadanna karadda karadda hujidinati lola setana murma inisni sen bakata ida samni waqayyo setanni akane e bufamu barbadu yaade waqayyo sif qabu sif waqayyo giddu isa goru barbadu rabadias maqa yesus kristosin saba waqayyo ra hagalagalu iddo kana ra hagalagalu maqa yesus kristosin wantul fina waqayyo fintani amma yu hadigamu sayama diabos waqayyo jollenke do kanat sibarbanna ulfina maqake waqayyo dagawudaf dumne jirra ba kan qabutu jira dibe kan qabutu jira gafi kan qabutu jira maqa
Yesus Kristus ini ben kami yu sabakir raha kunkolatu. Maka Yesus Kristus ini madan kami yu kamfayyatu. Oh, Allah ni dagge fatakan jira maka Yesus Kristus ini kani ikamana taani. Amma nerokana maka gufta Yesus ini baka baka jira tayi ikamani. Manasani kena kesa tayi ikamani. Dokana kanjira nayi ikamani. Samnike gufta. Dokana raya wake yu rokana tigargara maya kani fayyuf gufta. Kalbi sabaketi bante gufta. Samnike fayyina argate. Sif gadi jede ulfuna makake arge awake yo gofta fulake ruakol jedufnu gargari do kana dufa kan jiran san gargari guyarati awake yo dubinu dobdu atufiketi nu brange nu gargari waqayyo waqe fanna kana kesa nu wajintai lallaballabu murata atul fad wangoronu munduma rati atul fad bulota ko gargari arraba sani rati moyi albi sani rati moyi ulfinike ya waqayyo mulachu ajal qabu ibidike bobo hajal qabu asra badala badias darbi bidda waqayyo darbi jollenke afayani darbi jollenke ayikamani kansin daqaru yojirati karojike tudkuwuto yojirati maqa yesus kristos ina ifatamu maqa yesus kristos ina ifatamu nojinin sai nojinin sai hallelujah harka kesan walitur gutu dan mi waqayyon galatifada waqayyo kana waqayyo sina ebisu tifunne waqifan Waqayyo giddu keenya jira. Amen. Afurri waqayyo giddu keenya jira. Duumessi waqayyo giddu keenya jira. Eebuu si baasuudhaaf, beela si baasuudhaaf. Sif kenu daf si are sudaf si jiji daf tufuf ni wa kayo wa kesa afur ma kana kesa turi wa kayo wa kesa Isawa ke sufer gite utama ke fana
kan waaqeffamu Yesus. Arra mana kana keessatti kan maqaan dhaamu Yesus qofaasaati. Isa siniif ta'e, isa naaf ta'e, isa nuuf ta'e Yesus, isa mijate Yesus. Yesus.
Yeah.
Abu Kadutu, Homa Tula Kome,
Ya, the teacher is a novel.
waqeffanna yero dinqisiisa qabaannef maqaan waaqayyo keenya barabaraan eebbifamu ninu waaqeffame waaqayyo ulfinaana jejamu mirka keessa walitti tumaanti waaqayyo ulfina kenna gurmu waaqeffachiiftuuf buleessa keenya ittafa waaqayyo akka badhaadhummaa isaatti waaqarraasaana eebbisu anuma ta'ee hunduma keessan ta'een beeku erga koovid booddee bara koovid keessa erga wal daandeebi'ee baname afurri qulqulluu akkaataa addaatti socho'aara namoota meeqatu dhugaa ba'a kana natti ture sanbatii ga'uun anaanama sanbatii ga'uun natti ture waaqayyoof galanna ta'u macaafi qulqulluun warra bara dhibba ja'aaf jaatamii ja'aa sana keessa turanii warra waaqessanii fi iddoo addaatu isaanii qophaa'ee jira mul'ate waanis yeroo qorannee yaadattu yoo ta'e wanta akka galaana of ilaallee irraa hojjetame tokkotu jira teessoo dura isaan achirra dhaabataniitu waaqessu isaan malee nama biraa dhaabachuu hin danda'u sababii bara dhiphinaa keessa dhaqanii waaqessanii fi iddoo addaa qabu isaan warri bara dhibba ja'aaf jaatamii ja'aa keessa waaqessan kanaafi warra kanaaf waan jirutti ni yaaddoomasin mees isin gargaare waaqayyoo farka walitti rukutaatti galata kennaafi waaqeffannaa keenya itti fufnaa kennaa keenyaan waaqayyoon waaqessinaa horii keenyaan waaqayyoon waaqeffama waan waaqayyoodhaaf kennuudhaaf qabatanii dhuftan isa qabannee waaqayyoon waaqessinaa nan kadhadha waaqayyoon tajaajiltoonni isa kana walitti qabuudhaaf qophaa'u qulqulloonni immoo gammachuudhaan galataan fuula ifaaf garaa gammadaadhaan kennuudhaaf qophaa'a kana waaqayyoo kootiif hin addaan baasee kun mana waaqayyootiif mala waan jettanii kennaa mana waaqayyootti si galateeffannaa yaa waaqayyo abbaa keenyaa waaqarra kan jiraattu gooftaa bara baraa nu warra xixinnayyoota gidduutti argamtee achi bu'ee as bu'ee sagalee meeshaa dhageessifatee yaa waaqayyo waan gara garaatiin si waaqesse atis hin tuffanne hin xinnaate kun hin jenne waaqeffannaa keenya nuu fudhatte maqaa yesuus kiristoosiin bara baraan waaqaaf lafarratti galannisiif haa ta'u ammas immoo ammuma isaa gale amma hojjetee argate irraa yaa waaqayyo amma lombifata lombifatee horii isaa keessaa ammoo sii kennuudhaaf fuula kee jira kennaa namootaa hin jaallatta kennaa naa fidaa saba koo kennaa naa gaafadhaa jettee geggeessootatti simte nus saba keetti himnee sabi keessi yaa waaqayyo kennaa isaa fudhatee dhufe kennaa saba kanaa ammas waan guddaatti isaa fudhadhu itti sibantii waaqaa banamee maqaa yesuus kiristoosiin sabni kun waaqayyo waan isa ga'u irraas isaa hafee immoo waan hojii gaarii irratti bobbaafachuu inni danda'u safartees safara malees maqaa kiristoosiin isaa kenne hojiirra oolchuu akka danda'aniif geggeessitootaaf hubannaaf ogummaa kenniif yeroo kana booddee hafe hundumaa yeroo eebbaa nuu godhi maqaa gooftaa keenyaa maqaa yesuusiin ameen kennaa keenyaan waaqayyoon waaqessinaa warri iddoo garagaraa teessanii waaqessaa jirtanii onlaayinii warri jirtan feesbuukii waldaa humna wangeelaa irratti weebsaayitii waldaa humna wangeelaa irrattis kennuu dandeessu dooneet iddoon jirtu jirti achitti dhaqanii yoo kennitanii gara akkaawuntii waldaa dhufa beeksisan dubbadhatuma kennaa walitti qabamaa jiru har'aa sa'aatii lamaa jalqabee yaaroon afuuraa kan tokkummaa warra kaarismaatikiitiin geggeeffamaa jiru itti fufa kaleessa jalqabee sagantaa baay'ee dinqisiisaa ture gabaabaa sagantaa immoo o'aa ergaan waaqayyoo dinqiin keessatti dubbatame ture kanaaf warri kaleessa sin ba'e har'ammoo akka inni sin hin dabarre kana akkuma sagantaan keenya dhumeen sa'aatii lamatti jalqaba jechuudha.
adrakesani irattir madda facebook dan nudar budi de kalesa garwar facebook if youtube wal damno ngelatinisi hindarba tajajli ba yensas wal da kana rage gefa marra kana firattir madda sinin janna akkasuma mo samba dura dufus saati lama kase samba ta gudda torban ras lama kase tu saati afur jere ni mature dogo gura ko tinni steady gara gara tinni kinde sa turre wante fi dogo gura ko ti tari namisaf jede kalesa yo ra hankate na uf kalcha saati lama ni yechuda kadannan kenyanni dafino robif jumaata itun fufa akuma torban darbe agartani saganta dinki qabanne gegeesto kesumota tunu tajajila era amma situfani kesumota tunu tajajila wante fi adra kesan irattir madai sinin jena saati torba kase inni jiru gafari dami torba wole jungu dachu seedu sagantan qoppa ejra ji akana gafari dami torba saati sasin timna garaware bodde ti dokanati namoni dande sener gamtani saganta sana wole jinin qoddanna obulesi kenya chalchisani yero darbenu barum safer gine mucada ne bifamera waqayyo nagalete faddare nutidame waqayyo ngalete faddafi kasuma so bulesi kenya jirani fi bulesi kenya kiyan mucada ne bifamaniro isani fi si waqayyo ngalete fadda sawbi takestina oba e ganjre fi beksi kenya sirattisi gochungari dase jedun kala kana tifinne beksi sa ijolle kamnoni dubatamani way jolle kenya besisa qamna tajajili jolle tamta una karajru isabuleti kenya senara agenyetu erga gababani sabode sine ojinin hirmada tajajile sanafis qoppa wan rajruf o maiki kabdi wakazliya Beksisi juru kani joleta kana bode saganta more organized fashion itani kope sajara ini mo digitally mak barumsa wara Saint Michael walda kana ujini wal hariro umne isani ujim barumsa jole insani age group itani gargar baani tu baratu so guya sa parent irati adabafne guya mijatate because recorded it asabebi tevrakinan kabu want to do kade mus materially sanas erge garu guya namotaf mijatu isa tokwa kata ufi access code afi nubarbachisa so isa gara full gratis in bexisa so basically we're just going to have a more age group bit and set up pita want kind of date phone akaduri walit kamye undu masani university no just yoga finjrate mo irmada mecafa bo tefirdi boqonna jaa way gedion nifi way sab israel dubata jirenyan yamma kes jiru jinin akasabati akabiyati kes jiru jinin wal fakata israbanne dubbi waqayyo aggefanna mecafa bo tefirdi boqonna jaa namu maduwamiti yati ise dunni matadureti gennu barbad malire yatena ngafatena namu maduwamiti yati malire yoyetani waqayyatu suduka jira ise dud
Waqayyo mitinui garuma inni waqayyo tu nuduka jira kanaf yanni kenya yaduma namadu wamiti hojin kenya hojima namadu wamiti humni kenya umnuma namadu wamiti dandeti kenya dandeti namadu wamiti wantinui gonu wanura kae nubratti jalkabe nubratti umudu wamiti watu nuduka jira watu nukesa jira ichur watu nuduka jira watu nukesa jira wa kesa jira nus yero wagon kanaf nui namu madu wamiti sayidu asirra wali ujinim barra nandu bisala kopsu matoko kase samni israel ammo waqayyo duratti wanama ino jetani kanafis waqayyo dabarse waggator baf harka worra midian itisankenne qaban worra midian israel itti wanjawatef samni israel isandura milikudaf bolla holqafi da'o jajjaba tullo tarrattin qoppe fatani yemmu war israel minan facafatani war midiani war amaleqi fi war gara baabif tu jiratan dufani biya israel hirukutu turani fulle sani bufatani wanta lafti sani basu hammanan no mandaraga zitti hinballe suturani akkasumasi hori sani tin jiratan hola saayo kisi harre isani fi hinam bifne isani dunkana sani fudatani hori sani offatani akka gurmu hawan nisatti wan dufanif namoti sani fi galota sani lakka unindanda muture akkasitti biyatti samudaf ittindulani worri midiani israelota iyomsani gadi wan debisanif samni israel waqayyon gargarsa inkadatani yemmu samni israel wa ekanaf worri midian ratti waqayyon inkadatani waqayyo moraji sani terge rajichisi isanin waqayyo goftan saba israel inni biya gibti lafa isinni garbumma titurtan kesa isin basera harka worra gibti kesa isin fure worra isin cunqursan undumasi isin hin olche fula kesa ndura ari e isan base biyasani si isin ifkenera ani waqayyo gofta kesan isin worra biya amorota kesa tesan waqayyo sani akka insaganne isin abbo menture isin garu anaf dagau diddani jade yemmu sergaman waqayyo dufe qiltu mandara ofira bukke jiru tokko jalata achittisi kan yoas namasanyi lafichis kan yoas namasanyi abi ezer ture yerosanatti gedi oni ilmi yoas worami di anjala dokfachuda fiddo weyni cunfanitti kamadi inata ture ergaman waqayyo sun gedion ittimullate ya loltu jagnanana waqayyo si wojin jira jeden gedion modebise ya goftako waqayyo no wojin utu jirate malif wanti kunun dinun utrufa wojinsa ini dinqisi sani ni abonni kenya waqayyo tu ittin biye gibtinu base jedani nutima turani merere amma garu waqayyo nugate harka worra midian itti dabarse nukenne jeden waqayyos gedion itti diate ati umna qabdu kanan daqi israelini harka worra midian jala akabaftufi ani siergera jede gedion immo ya gofta kwatta mit israelini olchare qomon ko sanyemina se kesa qomotinada ani manabba ko tis kutusuda jeden kana ratti waqayyo debise ani si wojin wanan jirufi akkanama namato korukututti worra midianin rukutta jeden gedion immo debise ansidu atti fara argadeera yontefi inni anatti dubbacha jiru duguma sita usa kananittin beku milikitana agarsisi amma ande biye kenna minani fide sif die sutti adarake asindemin jede goftichisi ammati debitutti nantura kudisati amen galanni sifata ya waqayyo fulaketif gurra sabaketti gurra kotan dubise dubike solvena kabes dubinke kun maqa gofta yesus kristosin umnan nugidutte ikamu ikamu redarbe nusda gaurada barre
dubbichinu fuudhe akka sokku humna dubbichaatiin akka jijjiiramnu akka sila mana kana dhufnee seenne tudeebine akka hin baane nama biraataana jijjiiramne humna haaraa uffannee dibata haaraa dibamne ilaalcha haaraadhaan yaada haaraa yaadaa sagantaa haaraa saganteessaa karoora haaraa karoorsaa iddoo kanaa gadi ba'uu akka dandeenyutti akka namoota warra waaqayyoo isaanii wajjin jiruutti kana booddee jiraachuu akka dandeenyutti ollaa keessatti naannoo keessatti biyya keessatti yaa waaqayyo dhaloota gidduutti jijjiiramaaf dhiibbaa fiduu akka dandeenyutti maqaa yesuus kiristoosiin ilaalcha akkasiitii fi humna akkasii dandeettii akkasiitiin mana kana keessaa gad nu baasi. Galanni siif haa ta'u maqaa yesuusiin. Israa'elotattu harka warra miidiyaanitti dabarfamanii kennaman waggaa torbaaf sababii waaqayyoon dhaga'uu dadhabaniif sababii waaqayyoo wajjin adeemuu dadhabaniif waaqayyo isa dinqiif milikkita guddaadhaan biyya Gibxi keessaa isaan baase waan dagataniif waan irraanfataniif waaqota tolfamaas waaqessuu waan jalqabaniif waaqayyo dabarsee isaan kenne. Kanaaf warri miidiyaan hin saamuuni, warri Amaaleq hin saamuuni, warri gara ba'a biiftuu jiraatan hin saamuuni. Isa kana jalaa ooluudhaaf holqa keessatu midhaan isaanii kaawwatu. Dhufanii yeroo keessumatti kan isaan saamaman yeroo midhaan ni ga'uudha waan ta'eef dhufanii midhaan isaanii jalaa saamanii hoolota isaanii harroota isaanii saawwan isaanii hundumaa guurratanii isaan onsanii isaan iyyoomsanii waan deemanii fi yeroo midhaan ni ga'u midhaan isaanii lafa dhoffatan boolla qotatu turani. Boolla qotatu. Boolla keessa kaawwatu. Inni kaan immoo gaara qopheeffatee gaara keessa dhaqee midhaan isaa dhokfata. Yeroo isaan dhufan yeroo beekamaadha yeroo makarii dhufu yeroo midhaan namni galfatu dhufu isa booddee immoo hin sokku iyyummaa keessa Israa'el jiraata kan isaan ittiin jiraatan qonnaa dhumaa fi horsiisa horiiti waan ta'eef deebi'anii sokkanii waggaa tokko booddee immoo deebi'anii itti deebi'u. Kanaaf waggaa sana guutuu waan ittiin jiraatanii ijoollee isaanii maatii isaanii waan ittiin geggeeffatanii iddoo midhaan isaanii dhokfataniitu qopheeffatu Israa'eloonni. Inni kun waan itti ulfaateef amma garuu gara waaqayyootti iyyani hin kadhatani waaqayyoon maaloo nu gargaari jedhanii kadhatani. Waan nama dinqu utuu waaqa tolfamaa isa waaqessaa jiran hin diigin utuu waaqa tolfamaa of keessaa hin balleessin maal godhanii waaqayyoon kadhatani. Haa ta'u iyyuu malee dhaga'eetu waaqayyoo raajii ergeef raajichi dhufeetu garuu waan isaan godhanii waan isaan balleessan duwwaa itti maal jedheeni ani abboota keessanii dinqiidhaaf milikkita guddaadhaan biyya Gibxi keessaa baasee saba biyya kana keessa jiran immoo biyya kana keessaa ari'een biyya kan keessan hin taane isinii kenne anaanna sodaadhaan aduwwaa duukaa jiraadhaa jedheen isinitti mee isin garuu na dhaga'u diddanii isiniin jedha waaqa odee sokki. Ergasii booddee garuu gara nama deebiin bira jiru biraa dhaqe gara Geediyoon. Geediyoonis akkuma nama kamii dhokataa jira. Iddoo lafatti daadhii wayinii cuunfanitti tu qamadii rukutata. Yeroon yeroo daadhii wayinii cuunfan miti namni naannoo isaa nama barbaachisaa kun jiru. Iddoo dhokannaa gaariidha baay'ee. Iddoo dhokannaa gaarii ijoollee isaatiif midhaan hanbisuudhaa jedhee. Dhokannaadhaan sodaadhaan akkuma nama Israa'el isa kamii. Si'a tokko tokko walfaanuma gungumna inni kiristiyaanaas inni kan biraas haasaan keenya hundumtuu tokkuma ta'a. Akkinu itti waa laallu, akkinu itti waa murteessinu, akkinu itti waa gaafannu, akkinu itti rakkina hiikuuf yaallu, akkinu itti rakkina wajjin diilii goonu kan warra biyya lafaa wajjin tokkuma ta'a. Geediyoon akkuma warra kaanii gunguma innis. Akkuma warra kaanii dhokata innis. Akkuma warra kaanii sodaata innis. Olquma warri kaan qotata innis. Karaama biyyi deemaa jiru. Gabaadhuma duukaa gabaama wajjin deemaa jira. Faarfataanii gabaa duukaan nuuf eebbi koodhu baay'inatti tolan. Maqaa faarfattootaas faarfannaas badaan beeku. Garuu eebbi koo gabaama duukaan nuuf waan koo addaa'edha. Attam dinqiidha kun. Addaan koo. Garuu gabaadhuma keessa jira Geediyoon. Gabaama keessa jira. Akkuma biyyi godhaa jira. Waanuma nama baasa jedhamee yaadamu warra boolla qotee holqa keessa kaawwatetu warra mishigii qopheessee achi keessa kaawwatetu warra bosona dhaqee achi keessa kaawwatetu ijoollee isaaniif gaafa jarri deema
deemanii galanii ijoollee isaaniif waa argataa jiru waan ta'eef akkuma isaanii godhaa jiranis. Sabooddee amma Geediyoon dhufuutti ergamaan Waaqayyo qilxuu jala taa'ee eege. Geediyoon yaa loltuu goota nanaa Waaqayyo si duukaa jira jedheen. Wanti inni taasifamu kun akkuma nagaa Samaariyaam dhageesse wayi. Namicha akkaan nama jagna jedheen hin beeku Geediyooniin. Lola wayiis geggeessee gootummaan isaa beekamee gootummaan isaa mirkaneeffamee hin beeku kan Geediyoon. Namni akka goota ta'e itti hime hin jiru tarii abbaan ittiin himnee haati ittiin himnee obboleessi ittiin himnee obboleettiin ittiin himnee tarii haati manaa ittiin himnee firri ittiin himnee ollaan ittiin himnee gootummaan isaas ragaadhaan mirkanaa'ee namni kun goota jedhee namni sirbeef hin jiru akka daawwiti. Namni kun goota jedhee namni sirbeef hin jiru. Garuu yeroo jalqabaatiif reefu nama keessummaa fakkaatu qilxuu jala taa'u tokkorraatu waa dhage yaa loltuu goota nana. Yaa nama jagna nana Waaqayyo si duukaa jira jedheen. Ana duukaa moo? Waaqayyo si duukaa jira jedheen. Waa'ee isa jagnummaa isaatii dhiiseetu inni tarii fakkaachuuma dide gaafachuufu waa tokko ku haasa'uudhumaaf iyyuu mooraalii isaa jiraachuu turre miti. Amma inni haasaa keessan galu. Amma isa waa'ee Waaqayyo si duukaa jira jette sanaa isa haasofnaa jedha. Oduudhaan beenna nuyi kana yerootii Israa'elii wajjin taate yerootii abboota keenyaa wajjin taate waan ati gootee dhageenyeer Waaqayyo nu duukaa ta'e akka godhedhanii nutti himaniiru. Dhaloonni keenya nu duukaa ta'uu keenya garri. Beennu nuyi siin keessummaadhati nuuf waa'ee kee nageenye malee waa'ee kee waan agarre hin qabnu nuyi. Attamitti Waaqayyo nama wajjin ta'a nama wajjin ta'uun Waaqayyo maal fakkaata dhee namni yoo nu gaafate muuxannoo hin qabnu himuu hin dandeenyu nuyi maallaan jedhaa jirtati na fakkaata nami Waaqayyo duukaa jiru. Inni galee anoo baqataan jira anoo dhokataan jira waa'een ijoollee koo waa'een maatii koo natti yaaddoo ta'ee jira warri waa'een warra miidiyaan waa'een warra Filisteem waa'een warra baabiif turfa inu saamanii anatti boodha anatti gaaffiidha na fakkaata nami Waaqayyo duukaa jiru akkasuma ni Waaqayyo nu duukaa jiranii abboonni keenya nutti maa turan. Isaanoo dinqiidhaan Waaqayyo biyya Gibxi keessaa nu baase jedhani. Isaanoo waaqarraatu akka bokkaatti maannaa gabbuuseetu nu nyaachise jedhani. Isaanoo uffannuu nurratti nuumne nurratti moofofne jedhani. Inuma deemne kopheen keenya haaraadha jedhani. Humni keenya hin dadhabne takkaan hin dadhabee karaatti hafe hin jiru dhukkuba wanta jedhamu hin agarre jedhani. Lolattis ba'anii yoo lola mo'anii beeku isaan. Dhagaa keessaa oo bishaan nuunne jedhaniiti galaana toonnu duratti gargar dho'ee jedhaniiti galaanaan nuu lolee warra Fariyoonii galaana jalatti hambisee hojjeenii nutti himaniiti biyya kanatti galuu gaafa nuyi dhufne warri Yerikoodhaa biyya isaanii cufanii turanii Yerikoosa waggaa 37 ol ijaarame sagalee iyyaatiin diige jedhanii yoo nutti himani. Sanyii Anaaqiin warra hojjaan isaanii dhedheeraa warra namoota caalantu biyya kana keessa jira gaafa nuyi dhufne garuu Waaqayyo isaan hundumaa utuu hambisin tap godhee keessa ari'eetu biyya nuyi ijaarratti nu galche jedhanii yoo nutti himani abboonni keenya. Beerree naa duukaa jiraachuun kee itti beektu isin akka Waaqayyo isin duukaa jiru. Tamitti beektu isin akka Waaqayyo isin duukaa jiru. Geediyoon jedhe ergamaan Waaqayyoodha. Humna amma qabdu kanaan jedhe. Humna amma qabdu kanaan. Yeroo baay'ee warri peentee humna dhufaa qophaa'enna. Anamma turee gadhiiseessa. Isuma dhufeenu. Biyya jijjiiruu akka hin danda'u beekan aktiivii gochuu isaa irratti rakkataa malee aktiiveetii gochuu isaa irratti haaressee hojiitti jijjiiruu isaa irratti etuma humna eenyu rifeensi jijjiirama isinii galeeraa utuma humna eenyu umriin dhufa dhumaa jira. Geediyoon
humna makabdu kana humna kabam humna kabd humna batte ro kachairch humna batte gungumairch humna batte maratairch humna batte gabao jimfigairch humna batte kumana makani offset humni sige sarasi ana ke samo na du kaira wa ka osi du kaira du kaira wa mal godure si ergera tibai amma ankenya leyu moya afam daranu jirani te mon wanti tokko tokko shir shir wanti na magodo weyu turu ram shemto kan samu wanta ka jisin ju am tsa kunju wanti tira ka munju nemi wani sindin ku sini gale abalu jijirame dinki gochu danda jere amanu danda andi jirame sai dun danda ogaru sini gale sin gavwa konun jede kallatit nu tdufu in sudan na obra yote garu ngale te fana oto kunu rakis mali fakate imbe gol gedionin sin jere sin umnesi kesar si ergera waqayona ega akka waqayona ergya kambaru fe amarga ma kade barera ni wajina sa ugun akkan baru fi inina tidubata artukunis duguma waqayota uke akambe ku fi asumata ina ega mande be du fi arsari esutirin akisine ega re manasa gale retisa ola sakya barbade kale ini gale wan afele bishan sa ko batti base kamadi sa garbu sa ko batto jete man sa fi don kunam makkan wala rafaga tum be ku hammani do futa cita e gatur do fe do arsa tinno to ko citti jare fon ka era bishan itnaqe ergane de bodde to ergamanu le sa itate abiddeke sabas o wa kayunan arge duguma waqayyo da kunil gafalalu ergamich bira bad injiru bir tokota ege lama waqayyo na karge beka sadia bidanit mulat daga gurgudda sarki garu kunduwan ga antur regedionif kunduwan ga antur waqayyo da kyalkani waqadol fama bi cheke sejiru kani di guitime guyya gochu isas wan so date fal kanna ma kudan fudate da kee to wa katol fama bi cheke sa jirun duma dig gana ma ka ga fa kan wa katol fama dig me ro to ban sa ni jigger qoranno gudda gege san yero fudatani gedioni na kate e baran gedioni ma tin sai wa mamani gedion to kana gode fal muda afdum ne ba alif jannani waratin fal mitu ba alif borachia sabatu ere bansa borachia sabatu ba al yofi fal munda ndawte ma alif fal minafnui fal machu indanda yote ba al ofi sati waka yote hafal matu kana makara jima ugazan gede unit ba al fal matu jireni ergasi bode ammas debi e gede oni waka yon malato gafati Allah tu guru dalam. Dabasahu lada kae fitensi don duma tabu kun korabul. Jadi, borum tasa mas kae don dum tu korabul kun garu fitensi atau. Jadi, kanan duma god evwa kay. Malik tak gersi sudah. Sikesa hum nijra. Itu injat sudah. Sikesa hum nijra. Wan isin din ko sabo de fino afu ve gedion ke sagalen wa ko keruti afuran fino afu ve malin fino suma bubani afu fan sana isiri gale rai afura kenyan fufu fi afura kulkuluna fufu njira msumu malina fufu mejerame afura kulkuludan fino afu ve isa bodde israelo nundum tulo laf ko bani madufan kadre weyerge welgei weyegege se aba siyasa wey jare
strategy way kopese lola lola injen I afuran fino afuf halinu ikesa jiru gudanu tifakate harawa kayo demunna mbasu nede wiyani rayote harawa kayo karawa kayo duwanu basa kudisati amen karawa kayo duwanu basa fino afuve nanito namni kumiso domi dufi lolu daf namni kumiso dom wakayo dufi malo da wori kunyede lolu fkani oh garasa ba keka kafte atam dinkida kunyede kam dinkida lolu sabaka na ujunyede wakayo lolu sabaka na ujun ire Davis is a vacan. Malif, natulole, moejeda. Maljeda, natulole, moejeda. Bilike matin noche wagala madrono timula chuf kate tiko. Kanui galate fane kerov kerodu wate elefatai. Kanui galate fane kerov kerodu wate elefatai. Inna lain ojeta, bayi lain isin ojeta, kan ojetu wakayo duwada, gudisati amen. Kan ojetu wakayo duwada. Namosa anin ojeta garu. Imbar wadu gabakan ere wakay. Ire, me warra sodatan jari wamir. Me namondi sodatan galanan, nami kumidi dami kakise, kumidi dami kakise, mana saatikan. Kumakuran tuafi. Imbaya itu maju lewat, imbaya itu. Lagat tiga di busi meja dambasi, lagat tiga di busa ni, lagat tiga di busa Gideon. Namu saya di busa di dua kesa jalan le, nama kuasa galib di pator banggal airin je. Afura dagani itu fani omal, fino afura afuf nanu fem, namun dum tu. Nama di bahasa divi moji kan nifir. Mal ujian yang nani loli kuni, kan wakayovi, kan gedi ondu wada jeda serba jadi ni. Nami caga ludi dewan teif, kan evu kan evu wad. Lola nama cokodu wad. Namoni Israel insamud abdufani nam gala sanif namazani baina sanura kanke namila kau hindende wada mafi kon kollu mi wora mi di antrufe wora malek trufe wora mo gara baabif totudufe wantef namoni dufani dacha Israel inguta nijran galli sanis namisani si namana moni la kau ndendenje namota hamma kana afiere wakai Namota makanafi anni du wan wan barbaachisuf afura wanantef nama hoji wanan jeduf nama du wanan barbaaduf hoji kanaf gedi ondu wan filadene namota kanan du maaf namota ku ramade de waqay gedi oni sakanatu dadabe sainsin sa du fu vidit oliyade gayade accikabe Askabe ufu vidit, targamudit. Karena visan itu, mesha itu kan netu, thoras anggalce, enyu jenak kademu, yoro mal tau malak kagudan, strategi visan itu kan net, lolli kuni kan wakayov kan gedi on jadati, lupa dasan inja. Amma gaya dewa kayu. Yoko pofte itu deh. Orang di nanti ke dibuhi di balasan itu busi deh. Yoko pof ni teh mui dewa kayu. Enani orang di na godo orang di na beradak itu. Wanisan tani asan lagi perduit deh. Yoko pof ni muda ke wanjor itu nasu tu lagi perduit. Yoko pof ni mayu. Hami kuntai.
hammi kun ta'e hammi kun hojjetame hamma kana wajjinaase waaqayyo geediyoon ammayyo humna dhuguma na keessaraa akkuma san gaafan hiriyaa koo hojji wallulee kuffise sanaatti jaratti hamma kana baay'attu kanatti ba'ee fixuu nan danda'a jedhee amanuma dadhabe isa booddee maalaa suftiree warri diinaa hidhee gaafa dhaqee godhoota tokko bira taa'u tokkee abjuun abjuu hadhee abbeedhe maal abjuwatte innaani garbuu qamaashin bixxillee garbuu yookaan qixxaa garbuu xinnoo tokkotu gaararraa dhufteetu godoo keenya dachaa kana keessa jirtu kan hunduma isheetu seen diidduutu seen jissituu hin argeedha hiikannaa dhufe inni tokko machuma warra diinaa tuwaasa maan innaani kunii geediyoon hin ta'in naftu jedhachi taa'ela dhaabate maqaa isaa hubee kun jira kun geediyoon hin ta'in nafu namicha kana waaqayyo kaaseera nufixa kun yennaani addadde amma gaa deemuun nararaa'e amma gaa deemuutu narra jiraadhe waan isin dinqu namichi kun naqeetu akka nama tokko rukutuuttitu rukutee bilisummaa israa'eliin mirkaneesse bara geediyoon keessa lama caafi qulqulluuni waggaa 40 guutuu lafti boqonnaatti jiraate waggaa 40 guutuu boqochiise lafa maal isin itti muufan dhaabadhe isin keessa humnatu jira jaradha isin keessa humnatu jira isin ittiin dhaga'amne ta'a humni garuu jira waaqayyo na duukaa sa'iidha kadhannaa keenya yeroo baay'ee si duukaa jira waaqayyo kana godhi maaloo jenna godheera jedha waaqayyo sanammoo godhi maaloo jenna godheera jedha waaqayyo garuu nu waan agarra gaaffiin keenya baay'een deebiinsaa nu keessa jira gaaffii sabaa baay'een deebiinsaa isin keessadha deebiin waldaa kiristiyaanaa keessadha deebii godheetu kenne waaqayyo ilma isaa yesuus kiristoosiin biyya lafaatiif yesuusiin baattee deemtaati yesuusiin baattee deemta humna nin qabu itti humna qabda horii nin qabu itti horiin jira guutee bahe yaadannaa dhufuu deette yaadisitti naannee jira waanan hojjedhu wal'aalee itti hojiinsi keessara isin galee gaaffii keessan hundumaatiif deebiin isin bira jira maanni nu keessaru iyyesuus waan namaa kennu kan biraan qabu waaqayyo yesuusiin irraa kanaf yesuus waan jedhamu keessa waan hundumaatu guutee jira waan hundumaatu guuteera beekumsa yoo jenne hubannaa yoo jenne ogummaa yoo jenne dandeettii yoo jenne humna yoo jenne qabeenya yoo jenne nama yoo jenne waan barbaaddan maqaadhaa iyyesuus kiristoos keessa wanti hin jirre hin jiru nama dhabdanii namni sinitti naanna'ee guuteera yesuus duukaa namni jira nama hundumaa qaba waan ta'eef yoo gurraacha gaafattan gurraacha qaba yoo adii gaafattan adii qaba yoo eeshiyaa gaafattan eeshiyaa qaba nama hundumaa qaba yesuus fuudhee ma sinii kennuu duwwa geediyooni irra akka kanata nuus akka sabaatti maraammartoo kana keessa waan jiru wanti fakkaatana hunduma keenyatu wal ga'ee iyyaara waan ta'eef hunduma keenyatu wal ga'ee bo'aara waan ta'eef hunduma keenyatu wal ga'ee rakkina duwwaa dubbataara waan ta'eef garatti keessaa baanu waan dhabne natti fakkaata namoonni furmaataaf dhaabachuutu irra jira namoonni deebiidhaaf of qopheessuutu irra jira dhalootaa fi furmaata ta'uudhaa fi poziishanii sanarra ofii isaanii dhaabuutu irra jira akka waaqayyo laalutti ilaalanii akka waaqayyo dubbatutti dubbatanii akka waaqayyo hojjetutti waaqayyo duukaa hojjechuudhaa fi ofii isaanii qopheessuu danda'uutu isaanirra jira iddoo sana rakkina meeqaan fidee of dhaabe geediyoon namni jedhamu kun kanaaf firoota koo waatu nu keessa jira akka jedhanii warri yihudaa warra israa'eliin warra israa'eli erga gargar ba'anii warra yihudaa doorsisanii yennaanitu
war Israel dafte waqawti addabat sawbate war yuda kedeni tala barisani ya war Israel jeni ya war Israel illa amayunu duka waqayyo tujraideni amasini gosu malama walaka allolla waqasani dimfakan deni gale gosu malama walaka allolla kasani dimfakan isimbra waqayyo demir isin duka waqayyo injuru iftani gara waqabrat debetani tuzin nuduka amayyu garu waqayyo tujra kanaf lola kanatin bato yote be kama da wanti tawchu sanit malbe kaniru waqayyo kasanduka ilamma nuduka waqayyo tujra protako ko bande mina ko ban yadina ko ban sagantesina wanu jettanu duma ko banu jettina ko ban bayina ko ban galina ko ban olina ko ban bulina isin duka wana datu jira gudisati amen waqayyotu isin duka jira nuduka waqayyotu jira ya war Israel fe gadareni nuduka waqayyotu jira yolo la kanatin bana jenne ko balo la mitinui waqayyotu nuduka lol ogenan lola kana waqayyonta imma kana kan geggesu imma kana tifurma ta kan kennu waqayyonta kanafu uma sahabe kamara wante fo fe gadda jenin waqayyo no jenin jira gudizati amen barahama akasi barol fata akasi bar covid ku dasagali kana kesa waqayyo no jenin jira waqayyo no jenin jira dinagden biyela fagutuma wan barbade yote nuduka waqayyo tujir waqayyo tujir nuduka abban barbade bizada af mirga walidate nutti adulu adufu nuduka mal tujira nuduka waqayyo tujira nuduka waqayyo tujir kana fataman goda worretani jireñi sen tulfade wor ya duftani sen duka waqayyo tujira frotak sen duka waqayyo tu jira bulkane waqayyo kalal hallelujah nuduka waqayyo tu jira muzika da wajini ni waqayyo kalanna hallelujah harka kesan ul kasa garwat yut drenya kesan kana bodiondu ma kesat waqayyon argamusa debota argamusa barbada wanundu ma kesan kesa waqayyon galcha kaladda frotok kana kesa jiraddo dani koba debu barbadu koba bawu koba gan koba olu koba bulu bolesi kenya mumannu dubise ko jar kabe kada taratti akuma garonni tionitina nani jirani akuma garonni tionitina nani jiran akkasuma argamun ko sinitina nani ejira siniwochin taw ko sinitina nani ejira jelewa siniwochin taw ko sinitina nani ejira alan akuma garonni tionitina nani jiran akuma garonni tionitina nani jiran argamun ko tionitina nani haleluya anamma jal qabiyam medo biya lafatis ni wudnanta jere goftan ken yesus kristos aror kesen kesat wa kenu biada sadanta kesen kesat ya kenu wa kenu wa pera Oji kesan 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 tiap kamu wala juga fira. Dari nak kesan kesan tiap kamu wala juga fira. Ajaj nak kesan kesan tiap kamu wala juga fira. Bantu anda tetap nasib di mana dan rumah kesan. Kamu wala juga fira. Namun waktu kamu malah tak ada rumah rumah kata uke di beti rejer musim. Namun waktu kamu malah dia tak ada rumah. Namun waktu kamu malah wajib wajib naja. Garu bantu kan nunggu nunggu duka waqayyo tujra uji ke nya ke sawa waqayyo tujra haleluya oh afura waqayyo lakke fataun do ke sabasa afura waqayyo lakke fataun
hojii of keessaa baasa. Afuura Waaqayyoo dhaggeeffataa yaada gurguddaa of keessaa baasa. Halleluuyaa. Afuura Waaqayyoo hojii ta'aatii deebii fidaa. Furmaata fidaa. Fala fidaa. Dukkana namni keessatti fadhiisiisaa dubbadhaa. Du'a keessatti jireenya haasaa. Waanti hin fakkaanne kan ta'u dubbadhaa. Waanti hin jirre kan hin uumamuu danda'u yaadaa. Kesabaran
kesaba, unu wanda kana kesaba, unu wanda kana kesaba, unu wanda kana kesaba, wakayon rada wanda, asanjara edane, asanjara wana nitu wamele takar sisi edane, wana nitu wana nabe sisi edane, umetina kesa kesa wanda alele, umetina kesaba asi edane, edinu mani nitu wamele nabe, ofan nabe,
ketika makanan kita itu kamu, ayah nak kita lebih jodoh itu kamu, mereka kisah kerawat kita jodoh kasar. Kau kisah orang kembali, ya pagi ya jangan berdua, ya pagi wakar akan jalan itu, makanan kita punya, mautu mangkia, jangan mikir wakar tak. Kasumana balde kanu bote kenya banke yakar kenya sumis nus kanya kanu bote kama sumunga che ama roshi bale moto manka ke undes kelendis bala parke kesani bala kesan garawa ka yoto kurata e bawa ti yoto kurata dande tin ayani Kubni, yadi murudan wahai Yusuf kesakai. Jerokan ajar kabeh jerone tiba ketiba wahai Yusuf ni fakur. Namu tahu wahai Yuduka batan, wahai Yuduka galtan, wahai Yuduka urtan, wahai Yuduka urtan, wahai Yuduka ujatan, wahai Yuduka jeratan, wahai Yusuf natasisun. Alkamun sakat ada kesenduka hamulatu, makabat kanilmat. Kan furukul kullu salatu wa kayyu tokko amen wa kayyu sana episo wa kayyu sama di terbuta wa kayyu kufina kenna ke sumbota lu gitu jurani ya ke sumbota ya jurani ya namun untuk ke sumbota ya jurani ya